kiraa san suquu hin danda'u jechuudha. Dafeen argamu mana kiraa osoo musa xujjatu qofa turuu dandeetti. Gatiin mana kiraa meeqa naannoo keetti tolan jette 105 ta'e elliin ijaarame kawaa hunda qabu. Bismillah maashaallah tabaarakallah. Egaa hordoftoota kiyyaa har'a viidiyoo lammataa waraabutti jira jechuudha. Maashaallah naa mijaa'ee maaliif gista akka viidiyoo gizee waraabe ammallee maa ittiin deebine jechuun osoo bakka saniin ka'e itti deebi'aa jira jechuudha. Maal qabattee dhufte jechaa jirtanii miti waan ajaa'ibaa qabatee dhufeetiin jira. Tanaan dura waan kana yuutuuba keerra gadhiisee ture namni hedduun ejjatee namni osoo viidiyoon gu'inillee adaamaa kana keessa bitee geesseeftu jira jechuudha. Eegaa maal jedhaa jirtanii ijoolleen baay'een haati teenya yookaan abbaan keenya yookaan ofii keessanillee ta'uu danda'a imala deemtanii mana namaa deemtanii bakki kun nama salaachisa bakki kun xahaara jechuudha waan bilisa isin baasu jechuudha. Maal inni jechaa jirtanii kunuu wanni tana jechuudha. Hordoftoota kiyyaa masgajaa yookaan sidaaja salaataa tana waaw maashaallah boorsaa mataa isi qabdi yoo barbaadan akkanumatti waan garagarallee itti dabalataniitiin immoo akkanatti akka boorsaa fayyadamuu dandeettanii yoo barbaadan immoo akkanuma gootanii boorsaa ofii fayyadamtan keessa keettanii bakka barbaadan yoo deemtan fuutanii irra salaatuu dandeettan jechuudha. Keessattuu gizee imalaatiif baay'ee nama barbaachisti. Eegaa kun maashaallah tabarakallah kanumatti nama boorsaa ofii fayyadamuun akkana keessa gadi kaa'ee akkanatti bakka barbaade deemuu danda'a. Sa'aatii barbaadetti sa'aatiin salaataa yoo natti gahee akkanuma godhee keessaa baasuudhaan fayyadamuu danda'a. Yookaan immoo noormaalii isii qofallee akkanatti deemuu ni dandeettanii bismillaan harkaa kuftee akkanatti illee deematuu ni dandeettanii jechuudha. Salaamtallee hin daganne hordoftoota simbootu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirtu hordoftoota kiyya jaallatamuuf kabajamoo warroonni biyya alaatis biyya keessas teessanii daawwattan bakkuma barbaadan ta'a warri na daawwataa jirtan akkam jirtan fayyaa keessan yaalaman isaa namni keessan dalagaa fi akkam sinjaana bira akka dansaadha alhamdulillah isin birallee bareeda kate hawwii kiyya. Egaa itti aansuudhaan simboo maal dhaadheessaa jirta jettanii yoo dhaadheessuuf miti dhugaa dubbachuuf dhuguma rabbiiti jechuudha. Masgajaa tan hedduu jaaladha. Sababbiin isiis sa'aatii barbaadanitti bakka barbaadaniin deematanii irra salaatuu dandeettanii rabbiin haalaa fi salaata kanallee hundi keessanuu du'aa godhaa isin jaa hordoftoota kiyyaa. Maaliif ziippii qabdi boorsaadha akkana keessaa baasee isinitti agarsiisa. Waaw maashaallah tabaarakallah halluun isaanii baay'ee walitti baay'ee gargaraa miti kan illee banee isinitti agarsiisa. Qumatiin isii kan nama tokko salaachisu waliin garaan isaa jechuudha. Maashaallah tabaarakallah akkamitti akka bareedu ilaalanii maashaallah tabaarakallah. Oomisha eessaati miidhaa ka indiyaati jechuudha. Ka biyya keessaati miti ka indiyaati isinitti mul'atu dhabuu danda'a. Haphii akka carqii san furdaa miti waan kootanii jechuudha. Gargari kootanii wayiiti jajjabina qabdi. Waaw akkanatti illee kennaa namaa kennuu dandeettan amamaa itti dabaltanii jechuudha. Hordoftoota kiyyaa gatiin isillee bareeda. Boorsaan hordofti gisee amma kana huddii miidhatu ni fa'a boorsaa qabdi. Boorsaa keessa gadi feettanii abboota keessaniif illee barbaadan gisee imala deeman fa'a baay'ee nama fayyada. Kanaaf namoonni barbaadan na biratti ni argatanii ofii keessaniif illee barbaadan fudhachuu dandeettanii jechuudha. Amma jarjareetanii fi amma gisee deebisuu natti toluu dhabuu danda'a. Kun agartanii taanillee keessanitti agarsiisa. Fakkeenyaaf halluma boorsarraa kana jechuudha garaa keessallee kun amma samaayaawii wayii xiqqoo of keessaa qaba. Tan ammoo laala immoo piinkii of keessaa qabdi. Lakkii yoo jettan immoo wayii keessanitti agarsiisa. Namoonni barbaadan argarii godhaa wanni salaataa immoo masgaja salaataa warri barbaadanii gatiin isaa akkuma kwaalitii isaati qarshii 800 irraa kaasee haga qarshii 5,000 jirti masgajaan salaataa jechuudha. Ka 800 kamii ka 5,000 kamii jettanii biraan qabu garuu isinitti agarsiisa namoonni gaafattan xaafii salaataa yookaan sidaajaa ka qarshii 5,000 jechuun koonfartii baay'ee lallaafaa isaati furdaadha. Yoo akkana gadi jedhan warra salaataan nama quuqu furdaadha. Garaagarummaan isaa nama laman salaachisa. Ka 800 sunniin baay'ee haphii lallaafallee miti haphiin jajjabaata jechuudha. Kana caalaa garaagarummaa isaa ilaalle garuu haga qarshii 5,000 jira wanni salaataa jechuudha. Sidaajaan garaa isaa keessa hiikuu kana fakkaata. Wanni isaa isinitti agarsiisa malee diizaayinii isaa kun ilaala. Halluu isaatti xiqqoo gargara malee wanni isaa hunduu tokkuma boorsaa ofii fakkaata jechuudha. Waaw maashaallah tabaarakallah. Namoonni barbaadan heeloo jettanii asirratti wanni dabalu amaamaa itti dabaltanii kennaa namaaf kennuu dandeettanii yoo barbaadan immoo kan illee isiniif ciisuu danda'a jechuudha. Hordoftoota kiyyaa haaluma salphaa ta'een akkanatti qabattanii bakka barbaadan dhaquudhaan boorsaa keessaa baastanii itti salaatanii keessatanii booda dachaastanii asumatti deebisuudhaan boorsaa keessanitti deebistanii galatuu ni dandeettan jechuudha bakka barbaadan yoo jiraattanii. Egaa akkan isin jaa hordoftoota kiyyaa namoonni barbaadan kan keessatti heloo jedha ajajadha. Akkasumallee wanti biraan gaafataa jirtan baay'een keessan ijoolleen jechuudha hedduun keessan simboo
mana kiraa nu gaafadhu, mana kiraa nu gaafadhu, mana muluu gibbii nu gaafadhu warri jettanii na gaafataa jirtan dhugaa dubbachuuf manni kiraa hin argamu. Akka salphaa kanatti namaa hin argamu manni kiraa jechuudha. Akka isin onlaayinii nama gaafattan kana nama sa'aatiitti deemee soquyyuu hin qabu. Osoo umasan gadi baanii waan argan ta'e akkasi namni soxxaniitiin beektanoo jiraattan koomentiin barreessaa manni kiraa dafee hin argamu. An akkasitti walii gadi deemee mana kiraa soquu hin danda'u. Dhiifama guddaa onlaayinii namoonni waan akkasii hojjetan yoo jiraatanii namoota biraa dubbisuu dandeettanii garuu mana kiraa san soquu hin danda'u jechuudha. Dafee hin argamu manni kiraa. Mana kiraa osoo musaxu hojjetu qofaa turuu dandeetta. Hin argamu jechuudha. Muluu gibbiin meeqa warri jettan naannoo keenyatti haga 25,000 kawaa hunda qabu. Haga qarshii 30 illee jira. 40,000 50,000 jira. Akkaataa manaatiin garaagarummaa qabaa jechuudha. Kun waan dhaabbataa miti. Gatiin mana kiraa meeqa naannoo keessatti tolan jettan 105 ta'e elliin ijaarame kawaa hunda qabu. Haga qarshii 30,000 25 illee jira. 20,000 illee jira. 20,000 gadi garuu hin agarre. Ani garuu kun hin jiru isin jechuu osoo hin taane ani fi kiyya akkasii gadi hin agarre. Maybe keessa deemtanii yoo soxxan argachuu dandeettanii garuu manni kiraa haga 20,000 gadi jira jedhee hin yaadu. Sanii ol haga 50,000 40,000 illee jira. Akkaataa manaatiin akkaataa diizaayiniitiin garaagarummaa qaba. Namoonni nu barbaadu jettan dhiifama guddaan irra ta'a. Isinii barbaaduu hin danda'u. Garuu nama onlaayinii irraan barbaaduu jiraate hin beeku dhugaa dubbachuu isinitti illee hima. Yoo nama birallee kan beektu jiraate nuyi moranii jedhee na gaafate waan jiruuf nama beekullee hin agarre nama kiraa onlaayinii irraan nama soqu. Diqqoon isii namatti ulfaata jechuudha. Garuu isin maal godhuu dandeettanii fira keessan qabeetta yoo as keessa qabaatan ta'e namni firarraan gaafattanii akkasii gaafachiisan godhuu dandeettanii malee namni biraa akkanatti namni badhee isinii barbaadee waan arguu miti jechuun waan guyyaa takka lamatti argamuu miti yeroo namarraa fudhata kirallee ta'u akkan isin ja'a hordoftoota kiyyaa daqiiqaa 5 qofa isaa jedhee daqiiqaa 6 sa'iitii jira namoonni masgajaa amma sana barbaadan akkasumallee minxaafii diqqoo wanni san rifeensaa sana warri barbaadan gatii madaalawaa na birratti ni argattanii akkasumas meeshaa gizee ordarii godhattan haasawa keessan gaggabaabsaa waan barbaadan barreeffamaan na erga sagalee osoo hin ta'in warri iimoon faanatti ergitan iimoon gizee wayinii bada waan ta'eef waan barbaadan san daftara irratti ta'ee karaa waasaappiitiin illee akkuma daftaratti barreessuu hin dandeettanii ispeesii godhaa waan barbaadan bakka takkatti barreessanatti ergaa jechuudha. Anaafillee isinifillee akkasitti bareeda. Meeshaa immoo gizee namatti ergitan afaan biyya alaa ani hin beeku. Wanni isin meeshaalee mina keessaa kana afaan biyya saniiti yoo naan jettan ana immoo afaan biyya sanii hin beeku biyya alaa deemee hin beeku. Walii nama hedduu ammoo waan akkasitti na mudataa jira. Namni hedduun biyya alaa tururraa kan ka'e afaan ofiitu dagatee afaan biyya sanii san malee jechuudha. Meeshaa mana keessaa yeroo baay'ee gizee naan jettan ana immoo inumaan beeku waan isin jettan san. Kanaafuu yoo suuraa qabaattan suuraa naa ergaa yookaan afaan keenyaan na gaafadha. Hordoftoota kiyya akkasumallee mootuu namoonni teebilii majalisaa san firaash wajjin baafachuu dandeenya jettan sirriitti dandeettanii yoo barbaadan teebilii qofallee isin dalagsiisa jechuudha. Maallaqaani qarshii 7,500 gahee jira garuu diizaayinii isaatiin garaagarummaa qabanillee qarshii 7,000 gadi hin jiru. Teebiliin jidduus jechuudha yoo barbaadan firaash wajjillee baafachuu dandeettanii yoo barbaadan kophallee ejjechuu dandeettanii jechuudha. Hordoftoota kiyya kanaaf rakkoon qabu isin dalagsiisa karaa waasaappiitiin heloo jedha. Egaa wanti ani haasa'uu dhufe haasaa dheeressuu fi miti waanuma isin hin jiru tokko masgajaa salaata kana biratti ni argattanii tanaan dura namni na gaafatee isinirraa hin jiru isin hin jedhe keessan isinitti himuu rawituu barra gadhiisuu wayya jedheeti. Lammaffaa immoo namoonni meeshaa natti ergitanii afaan biyya saniitiin warri natti dubbattan gara barreeffamatti na jijjiira. Afaan kaanii jechuudha. Hordoftoota kiyya akkan isin jaal sadaffaa immoo namoonni teebilii na gaafattan teebilii yoo barbaadan firaash wajjin illee isinii baasuu danda'a yoo barbaadan addatti illee isinii dalagsiisuu danda'a. Gaafii sadii isinirraa deebise natti fakkaata. Itti aansuun meeshaa gizee barbaadan bakka takkatti yaa barreessatiin natti ergaan isin jaal hordoftoota kiyya. Inni biraa immoo koonfartii warri na gaafattanii algaa lipsii kana namni hedduun uffata biraatti fakkaata. Namoonni algaa lipsii ajaan dalagsiifataa jirtanii uffata firaash hin dalagamu santu algaa lipsii illee hin dalagama. Dikkoosii garaagarummaan isaa wanni inni kof jedhuu fi wanni keessa galchan ispoonjii keessa galchanii jechuudha. Algaa lipsii namni baay'een ka alarraa dhufu saniif ka hojjetamu kun tokkotti fakkaata tokkoo miti. Kabee keessa dalagamu uffatuma gizee kan majaliisa ta'ee firaashi ta'ee ittiin dalagnu sanii ispoonjii keessa galanii diizaayinii garaagaraatiin dalaganii jechuudha. Gatiin isaa walitti hin dhufu. Koonfartiin biyyoota alaatirraa dhufan haga qarshii 50,000 jiru darajama kootaaf sadarkaa isaatii qarshii 10,000 wayirraa kaasee haga 50,000 fi sanii olillee jiraachuu danda'a. Ka garuu gatiin qannasu ni jira. Koonfartiiwwan tokko yoo argitan namni bittanii isin mudate hin beeku yoo ilaalan bareeda isaati gizee mana geettanii itti fayyadamtanii gizee miiccutan wanti addaa keessa boo tokko sunniin feeki jechuudha ka biyya keessa
እና koonfartiin sun ni badaadha namni hedduun akkanatti gizee ilaalu koof jedha bareedaadha garuu gizee miicitan halluu gadhiisaa deemamuun garaa isaa keessa jiru sun jechuudha. Saniin hoo ta'e malee kan gatiin isaa qannasu hin rabba'u. Kun kudha wayii olii oobittan bareedaadha jechuudha. Koonfartiin alarraa dhufu suni kabii keessa dalagamu duraan qarshii muraasa amma qarshii 9,000 deemee jira. Garuu akkasuma ka qarshii 6,700 jiraatu danda'a jechuudha. Hordoftoota kiyyaan jala muree kun kan isin jechuu hin danda'u. Ka amma fakkeenyaaf waggaa sana dalagsiisanii fannisaniitiin hin gurguran sun qarshii 6,700 bitachuu dandeettan. Maaliif ree yeroo san dalagamee saqqalamee ta'a jechuudha. Ka ajajaan dalagamuuf ka bitamu walitti hin dhufu. Ka ajajaan dalagamu jechuun amma sa'aatii ammaa kanatti amma fakkeenyaaf obboleettiin jee takka koonfartii ka gurguramu suuqarraa naa bitii ka biyya keessa dalagamu ka uffata firaashaatirraa dalagamu uffata firaashaan dalagan saniin dalagamu sunaan jette ka waggaa tanaa yoo ta'e namni tokko tokko naggaadeen gatii ammaatti itti dabala garuu tokko tokko ka duraan saniin gurguruu danda'a. Yeroo sanitti koonfartii kun qarshii 5,000 4,000 dalagamuu danda'a jechuudha. Waggaa tana ka hojjetee lafa kaayoo jiraate yeroo sanitti 4,000 ka gurguramuu ta'e amma 5,000 yoo gurgurate isa waaxxaa jechuudha. Ka amma dalagi kan naa dalagsiisi amma warri osoo naan jedhan immoo ka amma dalagsisuun 9,000 ta'uu danda'a jechuudha. Carqiin tokkuma ta'ee garaagarummaa yerooti jechuudha. Akkasitti hubadhaa. Wanti ajajaan dalagamuu fi wanti gabaarraa bitamu tokko miti. Akkasumas qulqullinni isaallee walitti hin dhufu jechuudha. Ka hojjetamee lafa taa'eetiin hin jedhe kana fuudhuu wajji immoo ka amma gana dalagamu carqii waan irraa seemurame jechuudha. Akkasitti addaan baafadhaa beekaa. Egaa viidiyoon kee garraa kanuma fakkaata. Viidiyoo biraatiin walitti dachaana hundi keessanuu nagahan naa bulaa. Isin jaaladha, isin kabajaa. Egaa halkan keerii keessa rabbiin haa bulchu isin jaa. Baay baay.